Gudinaaf laala dhugaa rabbii gudiifnaaf laala mucaako. Gudiidhuma na laala. Nan gubadheen. Marrimaan garaa koon na gubataa jira. Kottusti ishi maal goota? Ishi. Ezin bunna dafaak? Laala sittus buna dhangalaase amma wannan silkii haasa'utti. Amma hojjettuutu mucaa kana na jalaa daakee hojjettuutu na jalaa akkas godhee jedha namni. Kottaa gudii laala. Kottaa gudii laala. Gudii laala. Gudii laala. Gudii laala. Waan inni keessa jiru gudii laala. Waan inni jiru keessa jiru gudii laala. Gudii inni na godhaa jiru laala. Yaa uummataa yaa warroonni yaa uummataa laala. Yaa uummataa laala bishaan laala. Waan inni godhu. Uuuuy. Amma odoon kana ala koo ta'uu baatee dhayeetu ajjeese. Maal jedha kanam? Amma hojjettuutu miidhee. Hojjettuun akkas gooteedhanii namoonni. Hojjettuun ila akkasitti nama miitee mucaa keenya akkas gooteedhu laala. Qibaatii lama guutuu isaa mataa isaatti naqate. Dhugaa rabbii garaachi koona gubatee jira. Laala bishaan waraabee dhaqee. Laala bishaan waraabee dhaqee. Laala kunoo laalu waan inni godhu. Laala yaa uummataa. Laala dhugaa rabbii laala. Amma kana. Kana odoon ani haadha ta'uu baadhee fuudhee dhayeetoo ajjeese. Dhayeetoo gurgute. Maal jedha namni? Yaa rabbii koo ilaa uffata achirraa laala algaarraa komodiinoo keessaa waan inni jiru hunda isaa gadi guure. Kottu laalamsaan. Kottu kana ammoo odoo laallee nuyi manatti dhiifnee deemnee irra ta'ee namaan maal jenna kan. Kottaa dhugaa rabbii laala. Laala. Qibaatii kana tokkicha guutuusaa. Ilaala maal kana guutuudha? Carqoota achi jiran. Wayini garaacha koo shaamboo fi kondishinarii. Shaamboodha kun. Wayyoo. Kondishinarii. Girgiddaa laalu waan inni godhe. Girgiddaa laalu waan inni godhe. Amma kana hundumaa silkii nama naasa'utti. Kottaa uffata laala. Uffata gadi diigee. Yaada koo. Hojjettuu jedhu namoonni maqaa baasu hojjettuu maqaa baasu. Laala akkatti itti dibe. Laala akkatti gadi naqe. Laala qibaatii. Wayyoo laala waan inni gana xaaxxale. Wayyoo. Dhugaa rabbii of na wallaashise. Laala asitti kunoo laalisa sanisa saadii ol kaase. Maal waan laal qibaaticha irraa bocoqiitu itti agarsiisi namatti. Dhugaa rabbii qibaatii bocoqiitti agarsiisi. Laali kana. Ano doon bira jiraachuu baadhee namni yoo ta'e mucaa koo akkas goote jedha namni. Yaa rabbii koo. Wayyoo. Ijoollee warri biyya arabaa jirtan dhugaa. Jabina isaa siniif haa kennu. Waaqayyo jajjabina isaa siniif haa kennu. Dhugaa rabbii ani gubadhe garaacha koon na waadame. Garaacha koon na waadame. Dhuguma rabbii. Maal jetta kana? Maal jetta amsaalu? Oduu amma kana akkas ta'e jedhani maal itti ameesti? Oduu amma akkasitti nu bira jiraachuu baannee aniif jiraachuu baannee namni mana jira jenne maal itti ameesti kottu dhugaa. Mee maal kennita? Maal yaada kennita? Suma dhugaa isaa dubbadhu. Laal girgiddaa waan isaan godhan. Wayyoo. Qibaatii lama guutuu. Qibaatii lama laal. Mucoof kiyyaa fi lamachaan isaaniitiif hambite. Lachaan isaaniitiif hambite kaa'eef. Waan inni godhu. Laala komodiinoo gadi giigee. Ammuman silkii daqiiqaa 5 haasa'utti. Silkuma daqiiqaa 5 haasa'utti. Maayettu kana uffata kana hundumatti hoggaa qibaatiin kun akkamitti bahaa jettu. Mala. Natti maa. Wayyoo. Yaa jamaa. Maalaam seenan gargaartu. Uffata kana hundumaa maayidhaanan baasa. Dhugaa rabbii koomantiinaa barreessaa warri muuxannoo qabdan. Qibaatii kana hundumaa itti gad dhangalaase. Bishaan danfaan itti naqamoo maalan godha? Wayyaas keessatti kunoo. Maalan godha mee kana maalan godha akkamitti baarraa? Itti laaqe bar. Maal akkamitti baakaa kun? Maaloo natti maa laala qibaatiin waan fakkaatu asirra. Maaloo natti maa kana? Akkamitti baakaa kun? Maal godhee miicee baakaa kun bishaan danfaan itti naqamoo? Wayyaan soolaadii. Wayyoo.
Wayyoo shurraabii mucaa kooti maalan godha? Wayyootaas jiran hundumaa ansoo wayyaan soofanaf maggaarajaan hinaf miiccamuudhaaf laala maggaarajaa koo waan inni godhe maalittu kaa kan maal jedhama kaa kun nan babbadee garaacha koo na waadame dhugaa rabbi garaacha koo na waadame garaacha suma dhugaa koo nan gubadhe keessaa guuree xarageen dadhabe nan gubadhe maalan godha kash kana duratti haaree dhugaa rabbi hiririi kootti gubadheen hin dhukkubsate maalan godha sham maal gochuun qaba maalan gochuu qaba natti maalo dhugaa rabbi natti maa ani gubadheen jira dhugaa sin jalaan gubadhe udoo garaacha koo akkasitti laaltanii nan gubadhe himmaa naan jedha sayyummoo bakka ijoolleen dhugaa rabbii namni gubattee akka akkasitti hagootee gugubde maqaa hojjettu ubbata dhugaa rabbii hojjettu hin tuqinaa ishee hin tuqinaa ijoollee warri qabdan jedha qabattoo ittiin daara kamtaa qabattoo dharreebuuf abbaan qabattoo barbaadaa jira qabattoo dharreebuuf abbaan natti mi warra amma fakkeenyaaf odoo hojjettuu taate maal gootu odoo haadhatti ta'uu baattee abbaan bira jiraachuu baate wannu taate mee natti mi kaa ati mataadhaan gadi ciifta ani garaachi koo na waadamee jira natti misti isti natti ergaa dabarsiifna uummata akkasiitti dhugaa kana laalaa warree muca ijoolleen hamtuun keessanii badii seen raawwattu dhugaa kanarraa baradhaa callistanii dhala namaatti quban qabinaa naa jedhin itti Mari ija kee jallifte baratu immoo jallise yeetaan fidi amma dhutu fuula isaaniitti agarsiisi maal fuulatti agarsiisi maal waan minni keessa jiru agarsiisi argitanii fuula amma dhutu agarsiisi uummatatti kottumee argitanii as argitanii shaampoo kondiishinarii vaaziliinii qibaatii gosa afur tokko fuula isaarreera maal goona kan gosa afur qibaatii mataa vaaziliinii shaampoo kondiishinarii yaa uummataa dhugaa rabbii jechuudha isuma dhugaa garaacha kun waadamee waan waadamu wallaalee waan godhu wallaalee dhugaa maalan gochuu qabamee namee isuma dhugaa kootee amma dafeetoo dhaqeetoo intarneetiin naa hojjete poostota koomantii naa barreessaa isuma dhugaa koomantii naa barreessaatii waan gochuu qabu maal akkan gochuu qabu garaacha kun waadamee uffata samda qibaatii gosa lama kondiishinarii guutuu tokko guutuu ishee qibaatota san hunda maalan godha akkaman godheetoo baasa mee warri muuxannoo ijoolleen akkasiin gooteetoo beektuu jiraate naaf barreessaa dhugaa rabbii dhugaa kootee akkamta miicee baasa akkaman godha bishaan dafiseetoo itti naquu qabamoo maalan gochuu qaba dhugaa naa barreessaa dafaa.